Jedhaniin. Usayd ibnu Hudeyri kun nama jabaa ture, sooreysa biyya Madiinaati, nama qaraatii Quraanatiin malaayikaa garaa buusu jedhaniin duuba. Nama qaraatii inni qara'u dhaggeeffachuu malaayikaan garaa buute, malaayikaa sanis arge duuba. Nama akkasii ture Usayd ibnu Hudeyri kun duuba. قدم الفتى المكي مصعب بن عمير، مصعب بن عمير خجان guyyaa gurbaan biyya Makka kadardaraa kun biyya Madiinaadhaan dhufee jaan duuba. في أول بعثة, dura ergaa gama Rabbii nama yaamtu ta Islaamummaan nama gammachiiftu. عرفها تاريخ الإسلام, taarikhni Islaamaa seenaan bismilla jettee ta dura beeyte, ergaa dura biyya Makkaa dhufte ta gama Rabbii nama yaamte, ta Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم hijraadhaaf gama Madiinaadhaa ergee, Musab bin Umeyri kun sanirraa turee biyya Madiinaa dhufe. فنزل على أسعد بن زرارة خجان irra qubate duuba. As'ad bin Zuraaraa namticha jaan irra qubate duuba. أحد أشراف الخزرج, nama gosa Khazraj keeysaa jabaadha. Ansaari kun, warri biyya Madiinaa ka Ansaara jedhaniin bakka lama bahe, Oosi fi Khazraj jedhaniin. Gosa Khazraj jedhan tana keeysaa nama jabaa ture. Mana isaa qubate Musab bin Umayri kun. واتخذ من داره, mana sarraahi bakka taa'u godhate. Ammas bakka dacwaa Islaamaa irraa facaasu mana gartee duuba As'ad bin Zuraaraa kana godhate, nama jaba gosa Khazraj. والتبشير بنبيه محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, أمس واي نبي محمد نما قمتشي سوداف جيتشا. أما دوبا وأخذ أبناء يثرب, جولين بيا مدينة دا bakka Mus'ab bin Umayri kun itti daawaa godhu hunda eeggataniit ijoolleen Madiinaadhaa gama Mus'ab kana garagalan duuba. Ijoolleen hedduun duuba inni gaafa garis ganda kaa dhaqaa, gaafa garis ganda kaa dhaqaa, namni eeggateeti wajjin deeman ammoo isa kana wajjin duuba. وكان يغريهم, maaltu kana nama isarratti tuqe? Wani namni isarratti kana maraateef maali? عذوبة حديثه, yoggaa haasa'u haasawni isaa ni mi'aawatu, afaan haasawni isaa bareeda. Ammas bakkuma fedhettu hujjaa yoo ragaan inni nama dhiheessu ragaa mul'ataadha. Ammas haala gaarii qaba, mucaa gaarii, nama gaarii duuba. Iimaana ammas fuula sarraa ifu, namni fuuluma isaa keessa ilaaluu fedha. Kanaatu nama irratti garagalche duuba. Gariin soowtuma isaa kana laala, gariin bira dhufan duuba. Namni kana hundarra maali wanni jabaan Mus'ab irratti nama walin qabe? Laal, kana hundarra jabaan وكان يجذبهم إليه شيء آخر هو هذا القرآن. Hundarra jabaan Qur'aana kana duuba. Qur'aana kana haarawa waan ajaa'ibaati. Yoggaa inni Qur'aana kana qara'u namni irra garagala duuba, bakka inni jiru eeganii jala deeman duuba. Qur'aana Mus'ab qara'u kana yeroo irraa yerootti بين الفينة والفينة, yeroo irraa yerootti aayaata Qur'aanaa kan inni qara'u sawtii isaa بصوته الشجي الرخيم, sawtii isaa bareedduudha saniin qaraa duuba. Duuba kana jecha namni bakka Mus'ab kun jiru dhaqa duuba. ونبراته الحلوة, sagalee isaa bareedduu nama boojitu san saniin qara, qalbii goggoydees ni jiisaa je. ويستدر الدموع, imimmaan goggogee bahuu didellee baasaa je duuba. Wa Quraana kanarra qare nama imimmaan buusuu dadhabelle irraa buusaa je. فلا ينفض المجلس, teeysoon. Mus'ab bin Umeyri kun gad taa'e addan facaatu jee, namoonni islaamawee jiraatu malee jee duba. Laal amma teeysoo akkanaa yoggaa gad taa'ee da'waa godhu abadan bilaashitti teeysoon adda kaatu hin jiru, namoonni as keeysaa namni hammi tokko amantii qabatu malee jee duba. Namni haarawni da'waa isaa dhaggeeffateetuma amantii seenu malee, Mus'ab bin Umeyrii teeysoon isaa bilaashitti abadan addaan numan kaane jee duba. Nama akkanaa ture, mucaa jabaa. Haati isaa biyya Makkaa keessatti nama qabaataa turte. Karaa Rabbii keessa bahee, ijoollee qananii guddate tajaan san diiniin gandan biyya nama bahee, As'ad bin Zuraaraa bira qaariyaa taa'ee daawaa godha duuba. Qaariyaa taa'ee daawaa godha. Irra guddoo qananiitu amantiidha duuba. Irra guddoon qananiidha amantiidha. Duuba gama وانضموا إلى كتائب الإيمان. Laala, murna iimaanaa kanatti namni ida'amu malee majlisni Musab bin Umeyri addanuman kaane jedhuba. Akkana ganda keessa deemee daawaa godhu. Asad bin Zuraaraa kana fa'aa deemaa duuba. Roorroon biroo akka itti dhufne, Asad bin Zuraaraa kana fa'aa bira, jaarsa beekamaa biyya Madiinaati duuba. Yaa obboleeyso, وفي ذات يوم, guyyaa tokko, خرج أسعد بن زرارة, أسعد بن زرارة kun ni baheeje, بضيفه, keeysummaa isaa, namticha karaa Rabbii nama yaamu kana. Namticha kana fudhatee As'ad bin Zuraaraadha Musab bin Umeyrii qabatee, ليلقى جماعة من بني عبد الأشهل, warra Banii Abdul Ashhal tokko qunnamuudhaaf Asad bin Zuraaraadhaa bahe. Isaatu haala mijjeeysee fuudhee bakka namni itti wal gahu geeysa Musab bin Umeyrii kana. ويعرض عليهم الإسلام, إسلام ما أجتي akka umma sayirra fiduuf jecha warra Banii Abdul Ashhal san. فدخل بستانا, iddoo takka seene, ooyruu takka, من بساتين بني عبد الأشهل, ooyroota ansaarri kuni warra ooyrootaati duuba. Ooyroota warra Banii Abdul Ashhal irraa ka ture ooyruu san Musab bin Umeyri qabatee Asad bin Zuraaraa kun ooyruu san dhaqe duuba. Eela bareedaa bishaanii qabdi. Eela san bira tatta'anii gaaddisa timiraa jala tatta'an duuba. Bakka Musab dhaqe namni hundi irra walitti qabama. Amma namoonni gandaa Musabii as biraa dhagayanii warri amanee fi جماعة قد أسلموا وآخرون يريدون يستمعوا, warri islaamawees Musab qunnamuudhaaf, warri immoo inni islaamawees mee wama inni ji'uu dhaggeeffanna jechuudhaaf, namoonni hedduun bakka kanatti Musab irratti walii qabaman duuba. Musab yoggaa nama argate daawaa eegala. Duraanis daawaaf deema, daawaa godhus seene. Namni akkana gurra buusanii dhaggeeffatan. Haasawa isaa kan nama ajaa'ibsiisu kana namni tokko tokko jira dhaggeeffatu jira. Kanuma marsanii ta'anii namni waa dhaggeeffatu jira. Musab daawaatti godhu jira. Hammanuma namni tokko oduu tanaa sii fuudhee, Usayd ibn Hudeyri fi Sa'ad ibn Mu'aaz jara kana dhaqan duuba. Jarri kuni sooreyyii biyya Madiinaa jajjabdudha duuba. Eega islaamawaniif jara jajjabaa turan duuba. Usayd ibn Hudeyri kama harkaa qabnu kanaami. Usayd ibn Hudeyri kanuma amma kama qaraatii isaa harkaa qabnu kana gartee. Kanaafi Sa'ad bin Mu'aaz bira dhufe namtichi tokko. Jarri lamaa kun سيدي الأوس jedhaniini. Laal, gosa Owsi jedhaniif sooreyyii turan isaan. Asad bin Zuraaraa sun Khazraji jedhu. Amma namni dhufee jara gurguddaa kana hime maal jedhaniini? بأن الداعي المكي, gurbaa warra Makkaa ka daawaa godhu hoon jedhanii duuba. قد نزل قريبا من ديارهما, hunoo ganda keessanitti har'a inumaa hoo gandatti isinii dhufee jedhanii duuba. Naannoo tun amma naannoo ganda Sa'ad bin Mu'aaz kana fa'aati duuba. Hunoo har'a ganda keessan isinii dhufe, wanni mucaa kana akkana jaynoomsee ganda keenya tokko tokkotti mucaan kun keessa deemee akkana waan qara'u qara'u, Asad bin Zuraaraa kana akka nurra baasee jedhanii jedhi duuba. Isa kana eegee diratee deemaani, hunoo har'a ganda isinii dhufe, gaayii dhorkadhaa jedhanii bar tokko dhufee jara kanaan duuba. Hunoo har'a ganda keessa jira, namni akkana itti yaa akkana hunoo itti odeessu jira. Namni mucaa kana diratee deemuun Asad binu Zuraaraadha kana je'ee bar tokko fiigaa dhufe, gandi isin bade je'ee jara gurguddaa kana hime duuba. Yoggaa kana Sa'ad ibn Mu'aaz maal jedhe Usaydi kanaan? Isaan lamaan bakka takka jiran. Yeroo kun hundi jara jajjabaan. Laa aba laka, abbaa si haa dhoorgu yaa Usaydi jedhe duuba. Jechuun kun haasawuma afaan Arabaati jedhan, abaarsaa miti duuba. Deemi mucaa biyya Makkaa kana, dardarticha Makkaa dhufe kana, alladhii jaa'a ilaa buyuutinaa, mucaa ilaa mana keenyaa nuu dhufe kana, liyughriya du'afaa'anaa, ummata da'iifa keenya gowwoomsee gama amantii tanaa naquudhaaf jecha, wayusaffiha aalihatanaa, aawoo teenya yookaan waan nuti gabbarru taabota keenya gowwaa yookaan waan akkaa gara hin qabne godhuudhaaf jecha mucaa ilaa mana keenyaa nuu dhufe kana. Deemi, wasjurhu, dhorki, loliini, oofaarra baasi, oofaarra baasi, ija diimtuu garsiisi, namni namarra baha. Wahazzirhu jeellaan isa baqachiisi, akka ganda keenya kana keessa miilaan hin ejjanne aduu har'aa tana booda jennu. Dinnina jabaatti deemi jeen. Sa'ad bin Mu'aazitu Usaydiin akkana jeen. Summa ardafa yaquulu, dubbii isaa waliin dhaabeen maal jedhe? Walowlaa annahu fi diyaafati ibni khaalati, osoo keessummaa ilma eeysuma kiyyaa tahuu baate, Asad bin Zuraaraadhaa kana silaa ammaas Asad bin Zuraaraadhaa kun mucaa kana eeguudhaaf kadeemu tahuu baate, waa sin ergu, anaatu dhukkee irraa kaasaa jedhe. Laakiin gurbaa eeysuma kiyyaa kanaa deemaan jedhu. Sa'ad bin Mu'aaz fi Asad bin Zuraaraa kanaatu ilmaan eeysuma duuba. Akkana kanaame ilma eeysuma kiyyaa kanaa diratee deemaan, saree abbaa jala deemtuuf dhaban jedhanii. Akkanaa jira bara afaan keenyatti, saree abbaa isiin jala deemtuuf dhabanii jedhan duuba. Dur sareen nu bira kabajaan qabdu bar, nuti saree Amaaraan fideemi kabajumaa wal biratti qabdu, sar jennaan saree akkanuma oofaarra baasu malee namni saree kabajaa kennu jiru duuba. Saree amma kabajamtee akkana kuttee malee dur kabajaa qabdu turte. Kanaaf ormi keenya kam jaan? Saree abbaa jala deemtuuf dhaban jala. Lamma silaa saree kabajaan qabu. Laakiin namticha isii wajji deemtu jecha saree kabajuu qabu. Egaa namtichi yoo saree isaatu hiite ni aara. Duba gurbaa eessuma keenyaa kanaatu eegee diratee deemaani. Keessummaa isaa isa jala tuquudhaan sodaadhe. Mee ati yaa Useydi dhaqi nurraa sodaachisi, mucaa kana oofaarra baasi, ardha malee mucaan kun akka miilaan ganda keenya dhaabbannee, gurbaan kun ummata gowwaa nu harkaa dhamaasee fixe, ummata keenya gowwaa waan beeyne tana jee bara. Marhabaa jeeti Useyd ibnu Hudeyri eeboo isaa fudhatee, misraaca fudhatee gara san deeme duuba. Xabi'oo manguddoo duuba waan akka eeboo, waan akka ulee harka qabatee beeysa, sanumaa fi malee waa mucaa ajjeesuuf himi beeyte, harka qullaan deeman kan waan Rabbi nama fidu hin beeku jedhaniiti, harka qullaa deemuun hin ta'u duuba. Ni fudhate. Asad binu Zuraaraadhaa kun taanii muhaadaraa daawaa godhu jirani. Hogguma Useydi achiin as ba'e arge, qaala li Musabi, Musabiin jee duuba: Yaa Musab, wayhaka, Rabbi rahmata si haa godhu Musaboo jee duuba. Haadhaa sayyidu qawmihi, namtichi ammaas deemu kun sooreysa ganda kanaati jedhu. Egaa namni bar keeysan beeku beete, namni akkanaa kullaa jabaan qaceelfama namaa kennu kun jiraatu qaba duuba. Kunoo namtichi sooreysi gooftaan gosa tanaa dhufee jira. Wa arjahum aqlan, ammas ganda kana keessaa namni aqlii qaceeloo qabu, hayyuu yoo jaarsa kana jeen duuba. Wa akmalihim, namni yoo guutuu qabaate, namni yoo guutuu qabaate ganda kana jaarsa kanaa jiran. Usayd ibn Hudayri jedhama maqaan isaati. Harree niyyaa tolfadhu gaa'e, yoo tokkicha kana Rabbi sii qabe ganda kana qabattee beeki jedhe. Waan qabduun hambifatini, qalbii tee tolfadhu, Rabbii keetira tawakkaltu jii itti dhoosi jeen jaarsa kana. Eegaa safaata safaata namni hundi darajaa qaba. Nama hunda darajaa isaa yoo dubbifte malee irraa milkaa'uu hin dandeessu. Kana ofirraa laal, jaarsi kun Asad bin Zuraaraa kan nama safaataan siin. Aboo laal, fa'in yuslim jelaal, yoo jaarsi tokkichi kun si islaamawe, sababaa isa kanaatiin ummanni hedduun biyya tanaa islaamawuutu malaa jeen. Kanaafu fasduqillaaha fi Rabbii keeti dhugaa dubbadhu laal. Rabbiin qalbii teetirraa dhugaa haa si argu. Jaarsa kana yoggaa dubbiftus haasawa diplomacy laal, haasawa kee bareechi jaarsa dubbisi jedhu. Tokkicha kana qabannaan gaa biyya tana qabdee beeki jedhu. Niyyaa tee bareeffadhu, Rabbii keetirra of kaayi, dhufe hunoo jaarsi kun jeeni bara. Osoma inni akkana jiru Useyni duru bira ga'ee nama akkaan tattaa'ee waa qaroo kana gubbaa dhaabbate duuba. Dura mucuma gurbuma kana laale sheeticha waa himu san. Waqaala maa jaa bikumaa ilaa diyaarinaa sii fi Asaad bin Zuraaraa kana maaltu ganda keenya isin fide jeen. Inumaa ilaa ganda keenya nu barbaadachuu ilaa asiin nu herregattanii ilaa ganda keenyaa dhuftanii jeen duuba. Maaltu isin fide as? Jeeni bar. Wa agraahumaa maaltu kana isin kaase biducafaa'ina ummata da'iifa keenya kana miskiina kana. Ummata da'iifa kana karaa malee oofuudhaaf marxifattanii manaa baatanii ilaa ganda keenyaa dhuftan i'tazilaa haadal hayy ganda kanarraa fagaadhaa jeen. Miilaan ganda kana keessan bayinaa in kaat lakumaa yoo lubbuu teessan irraa haajaa qabaattan yoo ilmaan guddifachuu feetan ganda kana keessa miilaan bayinaa jeen. Dubbii oowwitu gabaabduu laal yoo lubbuu teessan lamaan irraa haajaa qabaattan Asaadillee wajjuma jeeni baramma inni Asaadii fi gurbaa kana walumaan jeen. Yoo lubbuu teessan lamaan irraa haajaa qabaattan ganda keenya kana keessa har'a booda miilaan hin bayinaa kaa deemaa amma jeen. Yoggaa kana faltafata Mus'ab bin Mus'abun ilaa Usaydin Mus'ab nama jabaa duuba nama muuxataadha duuba. Akkanuma ijaan gama isaa laale fuula isaa akkana ifu mucaa kana fuulli ifa iimaanni irraa ifu kana akkanuma fuula keessa laaleen wa khaaxabahu itti dubbate laala arraba isaa ka dhugaadhaa ka nama booji'u san haasawa isaa namni harkaa bahuu hin danda'u abadan Mus'ab nama Rabbiiti dhugaan iimaana qaba haasawi isaas haasawa nama Rabbiiti abbaa nama fedhe jabaa harkaa bahuu hin danda'u duuba akkanuma laalee waqaala lahu yaa sayyida qawmihi jeeni bar yaa sooreysa ummata isaa jee duuba gooftaa banii Khazraj Oosi duraan himee mi sayyida alqawmi jeeni mi namni yoggaa ma'aragii inni qabu yaaman wayiitti dhagayama akka nama tokko hin beekne akkanumatti adeero abbaa Mammad yoo jette amma akkanumatti qalbii namaa qabuu hin dandeessu duuba. Yaa sayyida qawmi yoggaa jiru kana na beekaa agartee jechuu duruu gurbaan na beekaa jechuu agartee jaarti dhalama adaalaa tooftaa sayyida namni daawaa godhu kun jaan nama maqaa isaa beekuu qaba jaan ha kuniyaa itti yaamamus kuniyaa isaa beekuu qaba jaan ha maqaa yaamamus maqaa isaa beekuu qaba ha ma'aragii takka takka maal janiini qabus sanis beekee sanii yaamuu qaba ha doktor ta'es doktor jechuun qaba akkanumaan sallaq battaq jee maquma sallaq battaq jee namaan jechuun qabu duuba ihtiraama qabaatu qaba qalbii namaa boojuu deemaa miinni waan qalbii namaa itti faaneysu hunda ofirraa eeguu qaba waan qalbii namaa faaneysu waan qalbii namaa booji'utti fayyadachuu qaba duuba. Yaa sayyida qawmi yookaan yaa Asad bin Zuraaraa kun dura bu'ee himee fiimi waan jaarsise yaa sayyida qawmihi jeeni bar duuba hal laka fi khayrin min dhalik mee ta tanarra caaltu kajeellaa ni qabdaa jeen waan kanarra caaltu yaalamma akkaatummaan amma inni dubbise kun akkaataa ajaa'ibaati mee kajeellaa ni qabdaa waan kanarra caalu jeeni bar maaltu kanarra caala jechuuf jaarsa afeeri dirqiin karaa haasawaa bane duuba mee ati kana jetteemi mee dura waan nu jennu nurraa dhagayi yoo waan nuti jennu hamtuu taate sirraa deemnaani sila amma akkanumatti afaanuma diriiraa kana yoo jee amma ni taya haasawni akkanan goone laakiin mee kajeellaa ni qabda hallaka min fadlak hoggu takka dhiifamaa wajji akka jaarsan gartee hoggu takka mee dhiifamaa wajji waan nuti jennu kana nurraa dhageessee yoo wanni kun waan sharrii ta'e numa deemnanii wilii ganda kan isin dhiyaatu yoo waan khayrii ta'e atillee ni laalta akkanuma jeen duuba bar kitaaba rabbiiti bar rabbiin diisaan ni yassara bar atillee yoo didde yoo jee amma sila Asad ibn Zuraati namoota tokko tokko hedduu qaba ka wajji lolu duuba laakiin karaa laysa min alxikma karaa xikmaatii miti karaa da'waatii miti yoggaa kana mee maali sun jeene amma laa hawwisiise bar hawwiiti darbee bar waan kanarra caalu ni feetaa jennaan amma hawwiiti darbee bar maali wanni kanarra caalu jeeni bar qaala ijlis mee xiqqo gattaa'i waan nu jennu kanurraa dhaggeeffadhu yoo waan nuti jennu kana jaalat ni qeebal. Yoommoo jaalachuu baatte, taxawwalnaa cankum, ammuma kaanee isinirraa deemna, wilii eeguu ganda kanatti hin deemnu jeen. Haqa moo haqaa mi amma duba? Haqa dubbiin har'a booda ganda kanatti hin deemnu. Mee dura dhagayi hamtuu fi toltuu dubbii bahan dhorkanii gala dhorkan jedhi, mee wama isiin taate dura mee nurraa baase laali jeeni. Jaarsi kun nama haqaati duuba, namni haqaa kun gaari duuba, histiin qaban beeyte, haquma Rabbii sani. Amma gandummaan lolchiise dhuga, namni ganda fira loluu qaba, kanuma kanaami gandummaan lolchiise. Ammas yoo jarri kun sorii biyya tanaati, akkanuma kanaami, akkasuma namni biroo tokko darasa baraariin tokko dhufee moggumaan itti darbee ganda qabachuun barbaachisaa miti. Isaan kanarraan ta'uu qaba. Wa'atul buyuuta min abwaabihaa jee, marii isaaniitiin wani takka takka yoo taate isaan kun ni gammadan turan duuba, akkanuma kanaami. Amma wanni isa lolcheessa haquma Rabbiiti. Laakiin nama haqaa ta'uu isaa asumarraa beeyte duuba. Nama cubbuutii miti. Namni gizee hunda nama kamii hamani beeyta? Nama histii qabu bada duuba. Namni tokko amma ati waan takkaan deemta. Inni faallaa sanii beeka. Waan ufii qabu san irratti dhaabbatee sirrii beekee kun kiyya kanaa sirri jee namallee haa dha'u yoo fedhe. Yoo waan san dhuguma Rabbiitiin kajuu taate waa takka nama hamaa miti. Namni hamaan ni beeyta nama kami? Nama wanni inni qabu tun darree ta'uu beeku. Haa wanni namtichi kun jiru sirrii ta'uu beeku. Laakiin akkanuma histumaa jecha. Wajja nurraa yaa akhi kalli minna hajuu kan kun badaa. Kana laan Rabbilleen hin dhiistu. Rabbilleen hin dhiistu. Kun immoo waan qaburra lolee jechuu yoo dhugaa Rabbiin qalbii isarraa beeku. Abadan nama kana Rabbiin kheyrii ni qunnamsisa duuba. Amma Useydi nama akkasiiti duuba. Laal maalirraa nama haqaa ta'uu beekte. Hoggaa mucaan kun jecha kana qaallichi kun jee dhaggeeffataa fi jinni haadha teetii himi jaamii amma silaa keenya kun haadha teetii himi jee duuba horaa reebaa bara kun. Abadan irraa qeeblu bara. Inumaa dhaggeeffatu naan jedda. Deem haadha tee qaraayis moo jaan. Laal nama cubbuuti kan kanaa hojii. Nama cubbuuti. Kanattumaa amane duuba nama cubbuuti. Amma kun akkam jeeni hogga jaa inni kira jee. Qaala Useydi maal jedhe? Laqad ansafta, aboo dubbuma dhugaa jette abbaa kiyya jeettu. Laa shuf yaa abbaa, dubbii haqaa jette jette. Dhuga namni waan takka balaaleffachuu dura waan isiin taate beekuutu haqa dura jedhe. Je'eetuma cokoo isaa lafa diree gattaa'e jaarsi. Oofi mee wadi jee duba gattaa'e. Waan ooftu oofi jee duba. Yaa obboleessoo gaa wanni niyyaa tolfateet duraan asaa dammayseemi harree fi jabaadhu jeedimi. Mudhii hidhatee Rabbii isarra irkatee faaqbala alayhi Mus'abuun, aboo laal haqiiqaa waan islaamummaan taatee himuuf seene duuba. Islaamummaa jechuun waan akkanaati. Amantii akkanaati. Ta nama kabaju. Amantii laal irra qara'uu seene. Waa xiqqoo Qur'aana irraa daliilaas itti fide duuba. Laal haasawa goggogaa qofa osoo hin ta'in daliilas Qur'aana irraa itti qara'e duuba. Osoma akkana taa'uu Useydi kana fuulli isaa ifee aarri sun hidhaan fuula isaa hiikkate jedhu. Jaarsi lolaan dhufee mi duraan? Osuma taa'u jaarsi gammachuu deebi'e jedhu. Yoggaa deebi'e maal jee? Waqaala amma faraqaan isa geesse, waqaala jee duuba, maa ahsana haadha alladhii taquul, yaa abba, maaluma wanni akka ati jettu wanni akkana gaariidha, maaluma wanni akka bareedu jee duuba. Laal Useydiin kun nama haqaati, wanni siin jiruuf duraanis dhuguma lole malee haqa tokko argee ka dura dhaabbate hin qabu duuba. Yaa abba, maali wanni akkana bareedu yaa ilma kiyya jee bara. Wamaa ajalla, maali wanni maaluma akkana kabaje waan ati qaraatu kana, maal wanni akkana kabajaa qabu jee duuba. Mee yaa abbaayye, dubbii waa isinii miti anumattuu kutte, mee hoggaa diin kana keessa seenuu feetan maal dalaydan jee duuba. Khalaas qabame islaamawe. Yoggaa amanuu feetan mee taan suutaa haasofna. Yoggaa amanuu feetan maal dalaydanii amantan jeen jedhu. Jennaan Musaan maal jeen? Deemi qaama kee dhiqadhu, huccuu tee xaarfadhu, watashhadu an laa ilaaha illallah, Rabbi tokko Muhammad ergaa jechuma ragaa baate rakaa lamarra buufta, khalaas islaamummaa seente jeen. Jaarsi gaduma fiigee eela dhaqee bishaan bira jiranii mi duraanuu bishaanii bira jira bar. Huccuu isaa bishaanii darbeetuma xaarfatee fiigaa dhufeetuma wa shahida an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu jeetuma rakaa lama salaate duuba. Hanqanuma islaama jedhu. Subhaanallah. Usayd ibn Hudayri waa nama safaatii miti duuba. Ar'aan tana hunoo fandamma ilaa dhalika fi dhalika al-yawm, guyyaa kana gara jam'aa islaamaa maxxanee. Faarisun min fursaanil Arab, kumaandoo Arabaa je'anii yeroo san jajjabii je'anii warra lakkaa'u irraa jaarsi jabaan biyyi sun qabdu guyyaa san cifraa Islaamaa seene jedhe. Duuba jaarsi guddaan biyya Arabaa keessatti kumaandoo jedhamee lakkaa'ama. Wasayyidun min saadaatil Owsi, gosa Owsi jedhan irraa sooreysa ka ture guyyaa san seene duuba. Kaana yulaqibuhu qawmuhu, ummanni isaa maal jedhanii yaaman? Kaamil jedhanii yaaman duuba. Ka waan hundaanuu guutame jedhamee yaama hawaasa san keessa duuba jaarsi. Waan nama ajaa'ibsu aqliin isaa maaliif aqliin isaa jabduu ta'uudha. Ammas maal jedhaniin asliin isaa jabduu ta'uudha. Li'annahu maal qaba jedhan Araba keetti yeroo san goraadee waraana beeka duuba, waa'ee lolaa beeka duuba, jaarsi lola beeka. Ammas yoo katabbi beeka jedhan duuba. Waan nama ajaa'ibsu aalama gaafa san namni hin katabne hin dubbifne san keessatti katabee dubbisuu beeka duuba. Ajiib tokkicha kanaa umriitti agarre duuba. Aalama Yahudaan naannawa san qubataa, isaan kun amma Yahudaa wajji qubatan aslumaa'u. Oosi fi Khazraj kun Banii Qureeyzaa jedhanii, Banii Nadiir jedhanii, Banii Qaynuqaa jedhanii, yaa subhaanallah goosti Yahudaadhaa Madiinaa sana akkana jiru. Wallee isaanirraa bare jaarsi kun hayyuu Arabaa ta'uu qofa osoo hin ta'in nama katabu duuba. Qalama beeka jechu jaarsi. Kun hundi walii ida'amee aqlii jaarsaa guddise duuba. Idh kaana bil-idaafati ilaa furuusiyyatihi, kumaandummaa qabu malee ammas yoo wa diqqati ramyii darbannaa inni beeku waan rasaasa jedhan yaa subhaanallah. Yaa kaana qaari'an ni dubbisa ni katabaa jee duuba. Hawaasa namni isii keessa katabee dubbisu hin jirre san keessa. Waqad kaana islaamuhu, sababaa inni islaamawe kanaatu Sa'ad ibn Mu'aaz ka isa erge san akka islaamawu sababaa ta'e kun duuba. Sababaan Useydi islaamawuuti Sa'ad ibn Mu'aaz ka reefu silaa isa erge san Mus'abitti akka inni islaamawu godhee jedhe. Wa kaana islaamuhumaa, isaan lamaan islaamawuun ammoo akka gosti hedduun Ows irraa taate namni hedduun islaamawu karaa banee jee duuba. Wa an tusbiha al-Madiina, akka biyyi Madiinaadhaa taatu ba'da dhaalika ifasi muhaajara Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, bakka nabiin itti hijraa bahu, bakka nabiin itti irkatu, burqaa ammaas dowlan Islaamaa irra gad dhaabbatu bakka san taate duuba. Sababaa isaan lamaan islaamawuutiin duuba. Sahaabota keetti warra qooda guddaa qabu ta'an duuba jarri kun duuba. Akkuma gaafa duraa hawaasa isaanii keessatti qooda guddaa qaban, islaamummaa keessatti warra qooda guddaa qabu ta'an duuba eega islaamawani. Sa'ad ibn Mu'aad, ihtazzat al-arshu limawti Sa'ad ibn Mu'aad jedhe Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Du'a Sa'ad ibn Mu'aadiif arshiin sossoote jedhe. Nama sabaataan siin bar. Dachii miti bar. Arshiin Rabbii ni sossoote jedhe guyyaa Sa'ad ibn Mu'aaz du'e duuba. Warra kaa ta'e duuba. Laala lamanaadiilu Sa'ad ibn Mu'aad jecha Nabii sallallahu alaihi wasallam gaaf tokko hogga ummanni waan bareedu takka faarsan. Maharrabii Sa'ad ibn Mu'aaz jannata keessa qabu tanarra caala jecha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Waan inni akka sooftiitti itti fayyadame. Jannata keessa Sa'ad ibn Mu'aaz. Sa'ad ibn Mu'aaz hoggaa jenna nama safaa taasise. Yoo qissaan isaa yoo ka dhufu taate kitaaba kana keessa yoo jiraate achuma laallaa'u. Yoo hin jiraannes akkanuma beeki, Sa'ad ibn Mu'aaz jechuun waan nama safaati miti. Nama safaati miti. Yaa obboleeyso, guyyaa islaama yoo kanarraa kaasee uuli'a Usayd ibn Hudayr ni tuqame yoo ni galafame jedhanii illee Qur'aana galafame jedhan, guyyuma islaama irraa kaasee Qur'aana irraa tuqame duuba. Munzu sami'ahu, guyyaa Mus'ab bin Umayr irraa dhagaye irraa kaasee Qur'aana irra lafa dhawe duuba. Akka namni jaalatu jaalalloo isaa yoggaa arge irra lafa dhawutti. Wa aqbala alayhi, Qur'aana irra garagale, akka namni dheebote bishaan irra garagalutti Qur'aana irra garagale duuba. Dheebotaa bishaanii gadhiisan duuba. Guyyaan aduun oowwite. Irra waan inni duniyaa gubbatti isa heewwasu Qur'aana godhate jedhan duuba. Qur'aana gad taa'e, fakaana laa yura, namni Useydi arguu fedhe yowaa isumaa duula deemuu arga, yowaa isumaa Qur'aana qabatee qara'uu agarta, lamaanirraa tokkuma duuba. Useydi namni arge eega islaamawe yoo isumaa goraadee isaa fannifatee duula deemu, yoo isumaa qur'aana irra taa'u, lamaanuma kana garta jee. Abadan Useydi lafa taa'u agarta. Guyyaa kana qur'aana gad taa'ee, yaa jara keenya. Wakaana rahiima so sagaleen isaa bareedduudha. Jechisaa yoggaa juu qur'aana adda baasa. Yoggaa qur'aana namarra qara'u laal akka gaariitti tolcha. Laala, yeroon inni qur'aana qara'uu fedhu jallaal yoggaa halkan kun gad taa'ee, namni hundi rafee, ijji namaa hirriiba kuttee, qalbiin nama dhagahuutis qulqullooyte, yeroo kana qur'aana gatti gallakkisa jedhan. Duuba inni yogga namni hundi rafee, waa takka dachii tanarraa ciciin takka dhabamte, halkan rabbii malee cir yogga halkan jee, yogga kana inni qur'aanaan tolcha jedhan. Duuba hawaa rabbii kana duuba sahaabaan nabi Muhammad jedhan duuba yeroo san eeggataniit yogga inni qur'aana qara'u akka nama wanni dhaggeeffatu kanatti filmii ilaalutti qur'aana isaa dhaggeeffatan jedhan. Gizee Useydi qur'aana isaa eegalu sanni beekanii eeganiit jala galee namuu qur'aana isaa dhaggeeffate jedhan. Qur'aanuma inni qara'u kana hoottaa mee waan takka laallaa. Duuba Useydi amma guyyaa islaama kana yoo xiqqaate amata 60 oli. Duuba yoo xiqqeessinee lakkoofne amata 60 oli. Amata 60 olitti qur'aana baratee, hawaasni biyya jiru guutuun sagalee isaa bareeduminaa fi akka inni itti qur'aana qara'u dhaggeeffachuudhaaf halkan hirriiba dhabanii hirriibaa kaanii dhaggeeffatan. Duuba nuti maaltu amata 16tti arrabaan nu ulfaate jee qur'aana qara'uu nu dhorkime? Hanquma kana deebisaa naa kenna. Deebisaa naan kenninaa, lubbuma teessan keessatti ufii kennaa. Duuba yoo amma naaf kennitan jedhe dubbiin ni dheerate. Ufumaa ufii kennaame. Mee maaltu nuti amata 16 ijoolleen dabrin quraana irraa agamse? Quraanni kun gaafa nabi Muhammad irra bu'e sallallahu alaihi wasallam, sahaabaan dilli amma seenaa isaanii lakkoofnu kun hundi nama garii Ali ibn Abi Xaalib fi Xaalibii fi Abdallah ibn Abbaas fi namoota tokko tokko malee hundi isaanii nama gurguddaatu amane. Duuba dilli amma lakkoofnu kun nama umriin isaa amma 30 olii. Hundi isaa ka quraana bare kun nama umriin isaa amata kanaa olii kana. Akkana wakkanaame nama gurguddaa irra quraanni bu'ee, nama arrii qabu kanaatu quraana lafaa fuudhee kanumaaf bare. Duuba haffazee, ammas ijaanii miti, haffazee. Nuti maaltu quraana irraa nu agamse? Namni ijoolleen xixiqqoon amma dura afkarroo hin baasin ta quraana dubbisuu hin beekne, khalaas nuti waan kunneen nuti waan kunneen jedhanii quraana irraa maaltu sabbase? Maaliin kutan? Maaliin kutan? Maali wanni isaan kutaniin? Namni gurguddaanis arrabni nuun aanjuu, arrabni na ulfaate. Maaliif arrabni Useydii kun maaliif hin ulfaatinii keenya kun ulfaata? Qoy, maaliif jimaa ulfeeysi moo maal ta'e? Maal ta'e moo niyyaa dhabne moo maali? Yaa jirana, niyyaan qabnee bar. Useyd ibn Hudeyri kun arrabni na ulfaate jee maaliif quraana hin dhiisin? Kota haa walii gallu, kota waan dabre haasawaan oollu, kota wani dabre kutte, waan dabre galaanni haa kutuuni. Yaa ilma kiyya, maaliif akka nama wajji wal taata jennaan, yaa abbaa, wama dabren hin kaafne jee duuba. Waanuma dabren ifitti namatti hin kaafne jee duuba, waan fuulduraa malee. Akkana wakanaame, kota waan dabre haa kutu. Yeroo amma jiru tanarraa kaafnee namni quraana hin beekne quraana dubbisuuf ijibbaata haa godhu. Akka barachuuf muratee akka Useydii kanatti haa lafa kaatu. Namni dur xiqqoo xiqqoo qara'ee quraanni mataatti jajjabaatu, walaqad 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 godhachiisu bilcheessuudhaaf haa ijibbaata godhu. Waan san bilcheessee, waan gagabgaboo isa godhu gartee walaqad walaqad kana bilcheessuudhaaf haa ijibbaata godhu. Namni immoo dur bilcheessee harkaa qabu haffazuuf haa ijibbaata godhu. Maal rakkinni bakka kana jiru? Juuza amma jiru kanarraa kaafnee imaama gandiyyaa gamana haa deemu. Keessaa ulaal wanni isinii dhaamu, namni qur'aana dubbisuu hin dandeenye akka nu ha walaqad walaqad duusan irra wayya hamataan hin dubbifne irra. Duuba laal, maaliifin akkana isin jedhu beeytani? Amma gaafa isiniin kun guddattanii akkaan dhiyoo isiniif isinitti laal sadarkaa takka takka arkattanii biyyoota takka takka dubbisuudhaaf laal rabbiin haala isinii mijjeessee biyyoota islaamaa kanas biyyoota tokko tokkos dhayitanii qaala maxayyaqii waa'ee amantii takka takka nama dhufte, rabbi nama kaase namatti hin fedhini. Mucummaan bareedaan islaamaa kun akkanumatti cal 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 jechuun gaariidha akka godhatu. Laal, guyyaa akkanaa isinin dhufa. Duuba amma har'a humaan jira. Laal, har'a namuu baruu ni danda'a. Duuba guyyaa sheenaa malee baruu hin dandeenye dhufa. Duuba. Ka dalagaan akkas si qamaddee hee sa'aa 24 ta nyaattu fi ta gad teeysu malee yeroo hin qabne. Sii gizee san keeysa bu'ee wilii Qur'aana fuudheetiin aliif irraa dubbisa yoo jedhan ni malaa gizee sanitti. Gizaa mara namarraa fagaata. Lakkuma guddataniin Qur'aanni fiidan namarraa fagaachaa deema. Kanaafuu ijoollee teenya namni Qur'aana dubbisuu hin dandeenye hee ammumarraa sagantaa lafa kaatee akka Qur'aana. Isin waa Useeydi irra hin dulloomne, hamilee dhabne maleedha. Hamilee sanii haa lafaa kaanuun isiniin jalaal. Useeydi kun laal. Yaa obboleessoo, yaa sa'aadata man yutaahu lahu, yaa milkii nama isaaf mijjaawee ka Qur'aana Useeydi irraa dhaggeeyfachuu Rabbi isa qunname. Kamaa unzila alaa Muhammadin sallallahu aleyhi wasallam, akka Muhammad irra buufametti duuba. Laal. Namni dulloome harfii maxxansuu hin danda'uu jedhaniimi soba godhe laa Useeydi dubbii san laal. Soba godheet irraa dhiqe nama dulloome hundarraa'u. Namni Qur'aana akka Nabi Muhammad irra bu'e sallallahu aleyhi wasallam qara'uu arkate. Arrii saniin Useyd ibn Hudeyrii jedhan duuba. Gaaf tokko halkan tokko Useyd ibn Hudeyrii koon arda booroo mana isaa taa'u jira. Uuda timiraatii fi kana kana laal mana kana duuba mooraa keessa bakka bareedduu taa'an mooraa keessaa qaban duuba bakka timiraa fi kana kana itti tuulan. Gaaf tokko halkan achi taa'a. Mucaan isaa Yahyaa jedhanii ilma qaba. Ilmi isaa Yahyaan kun abbaa kana moggaa rafa haaluma kana biyyi gammoojjiidha karaa miti beektaami abbuma kana bira mucaan ala kana rafa. Fardi isaa kan inni jihaadaa qopheeffate asuma isa biratti hidhaadha. Quraanni isaa immoo qoma isaa keessa jira. Kana duniyaan Useydii duuba. Yoo jihaadaaf qiiq waa takka jaan duyda farda isaa gubbaa wow. Yoo hiriftii argate Quraana isaati duuba. Isumaa halkan kan akkana taa'u maal eeggachuu jira? Sa'aa Quraana qara'uu qaba inni duuba. Namni kun rafee asiis namni rafee ciciin takka yookaan magaalaa dhabamtee Quraana si darba duuba. Akkanuma gaaf tokko achi fardi isaa hidhaa jirti. Halkan kun laal waadi'an halkan qabbanaawaa raahaa godhee laal sowtiin waa hundaa dhabamtee halkan saakinan jedhaniin. Laala garaan samiidhaa kun laal akkana ifa jedhan samiin tun qulqullooytee halkan baqee samii sanarraa duumessi tokko dhabamee samiin tun akkana ifuu dhiyaati duuba. Ijji urjiidhaa akkana laal dachii tana gaxiifti. Aboo akkanuman laalee qalbiin Useydii hawwite jedha aboo samii Rabbii takka bareedu tana qilleensa akkana tolu kana mee Qur'aananin urgeeysa je'ee Qur'aana itti eegalee bara. Halkan bareedaa Rabbi malee waa takka sin dhageenye kana. Qalbiin isaa hawwitee aboo ibsuudhan qaba je'ee Qur'aana qara'uu seene duuba sowtii isaa bareedu saniin. Alif Laam Miim Dhaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin alladhiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun walladhiina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablika wa bilaakhirati hum yuuqinuun. Qur'aana itti darbe duuba. Fa'idaa bihi osuma Qur'aana kana wadu jiru farda isaa akkana dutu kana arge duuba. Fardi asuma hidhaa jiraami. Farda wareeree yoo'au dutee akkana haada kutuu utaalu kana argee Qur'aana dhaabee laale duuba. Haada muruu ka dhiyaate. Qur'aana ni dhaabe. Yoggaa inni Qur'aana dhaabe fardis ni dhaabbate. Waay takka na qabatte. Yoggaa inni Qur'aana deebe fardis ni utaale. Yoggaa inni Qur'aana dhaabe fardis ni dhaabbate. Maali balaan buute je'eet dhaabbatee yoggaa haalli kun irra deddeebi. Fardi kun mucuma kanarraa na dura ajjata jee amma mucaan isa achi rafu jiraami. Yahyaan isaas as rafu jira. Fardi kun mucuma kanarraa na dura dhaabbata jee amma dubbiin dhibdee Qur'aana dhaabe. Mucaa isaa bira dhaqee mucaan dammaysa je'ee gama mucaa achi deeme. Yogga kana wahunaaka haanat minhu iltifaatatun ila samaa'i. Oduma mucaa fuudhu ichi deemu samii akkana ol laale. Yoggaa samii ol laale duumeysa tokko ka isa gubbaa gaye takkaa duumeysa akkasii hin agarre ka ifaan adda addaa kun keessa jiru ifaan bowzaa fi ifaan xiqqaa fi waan ilaa zeeroo shaamaa ga'utti. Ifaan akkana keessa guute duumeysuma mataa isaa gubbaa gahe dachii tana moggaa guutuu guuttee ol laalee arge isii akkana gama samiidhaa ol deemu duumeysa kana kan ol deebi'aa deemu Qur'aana dhaabee miinni silaa lakka inni qara'uu dadaa fardii wanni utaaluuf fardii duumeysa waan kana arga ifaa guddaa itti deemu kana. Yogga inni quraana dhaabe irraa ol deebi'a, taniif dhaabbata fardi malee fardi quraana fiimii ka fiigu waan kana arge. Duuba amma duumeysa guddaa kana ka samii ol deemaa deemu arge. Hamma isa irraa dhokatuti duuba deemee deemee oduma inni akkana ijaan eegu duumeysi dhokate. Duuba akkasuma bulee quraanattis waan deebine ganama Nabii keenya dhufee sallallahu alaihi wasallam oduu tanatti odeyse. Duuba yoggaa kana Nabiin maal jedhi? تلك الملائكة يا أسيد, barsun malaayikaa Rabbiiti. كانت تسمع لك يا أسيد, qur'aana kan kee dhaggeeffachuu malaayikaa Rabbii buutee jedhe. Shoofla malaayikaa gaaraa buuse. Duuba qur'aana kan kee dhaggeeffachuuf malaayikaa Rabbii gaaraa buute bare. Yaa Useyd, osoo qur'aana san dhaabuu baattee akkasuma itti fufte, malaayikaan sun akkasuma bariisifattee silaa namni argaa kam jeen. Duuba abadan hin deeman jeen. Duuba hamma namni arguuti silaan dhokatan jeen. Duuba laakiin ati qur'aana dhaabnaan dalagaan isaan dhufaniif dhaabbatteemi ofirraa deeman jeen. Usayd ibn Hudayri darajaa kana ga'e jallaan arrii tanaan qur'aana qara'ee warra dachiitii miti, qur'aanni isaa warra samiidhaa malaayikaa Rabbii rooraase, malaayikaa Rabbii gaaraa buuse jedhu. Hayaa, wanni kun amma nama qur'aana hin beeknetti hamileen godhu ammoo kun yoo namuma lubbuun keessa duute ta'e malee nama qalbiin isaa fayyaa qabu hamilee ittiin godhu jettanii ammas mee kam jettan? Obboleessa Rabbii, jaarsa dullacha ama 60 olii ka qur'aanni isaa malaayikaa Rabbiitu ajaa'ibsiisa. Hayaa, as booda amma namni arrabaan na ulfaate namni jiru ni jira as booda. Anumaa ofii ulfaate yoo jee malee arrabaan na ulfaatee qur'aana Rabbii ju'uu didee waan ja'anii bara as booda. Ni cabse. Duuba waan san laalaa, Usayd ibn Hudayri malaayikaan sun silaa odoo ati kasi bulte. وكما أولي أسيد بن حديري, Usayd ibn Hudayri akkuma qur'aanatti maraate kana Nabi Muhammad keenyatti jaalala Nabii keenyatti sallallahu alaihi wasallam maraate jedhan. Duuba akkuma qur'aana irraa maraate kana jaalala Nabii irraa maraate jedhan sallallahu alaihi wasallam. Laala guyyuu akka inni odeete كما حدث عن نفسه, meena dhagayaa jedhan. Gaaf tokko Usayd ilaal أصفى ما يكون صفاء, yeroo qalbiin tiyyatun qulqullina argattu, qalbiin tun nasaafoytee qalbiin tiyyatun qulqullina argattu, وأشد ما يكون شفافية, yeroonin akka gaaritti ani ifu ha iimaanni kiyya akka gaaritti guutamu yeroon qur'aana qara'u yoo waa nama qara'u dhaggeeffadhu jedhu taakka. Laal, yeroon iimaanni kiyya guutuxxu dhibba dhahu duuba yeroo kam yoo naan jettan, yeroon qur'aana ufii qara'u yoo nama qara'u dhaggeeffadhu jedhe taakka. Yoo وحين ينظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, yoggan Nabii keenya laalu isaa gorsa godhu yoo isaa nu qaraayisu jedhuba. Yeroo lamaan kana yeroodhaan iimaanni kiyyas guutuudha ka qalbiin tiyyatunis saafiidha yeroo lamaan kana qaba jedhuba. Yeroo Nabi Muhammad sallallahu alaihi isaa gorsa godhu isaa hadiisa qaraayisu bira taa'ee laalu, yeroon quraana ufii qara'u yoo nama qara'uuf dhaggeeffatu, yeroo lamaan kana qalbiin tiyya qulqullina harkaatti jedhu. Sayyid ibn Hudayr Nabi Muhammad irratti tuqame, quraana irratti tuqame. Waan tokko isin hima duuba, joolleen keessaa'u ilmoon islaamaa talafaa ol deemtu jaalala waa sadihi qalbii si qabattee guddachuu qabdi duuba. Jaalala Rabbii taaka, jaalala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jaalala quraanaa. Xiqqoon lafaa ol deemtus waan kana beeytee jaalachaa guddachuu qabdi. Kana dubbiin qabsoonis bakki irra jirtu ni beeyta, akka namni Rabbi wallaalu, akka namni Nabi Muhammad jibbu, akka namni quraana jibbu. Asii qabsooni bakki irra jirtu bakka kana namni miila xiqqaa ta'e Nabi Muhammad jaalachuudhaaf sallallahu alaihi wasallam siiraa isaa beekuu barbaachisa. Sahaabaa jaalachiisuudhaaf siiraa isaa beekuu barbaachisa. Nama waan inni ta'e beeke tokko jaalata. Namni bar bilaashii meeqa nama jaalata? Hujii namaatiif nama jaalata. Duuba bar akkasii bar laal, abaluun kun nama akkanaati, akkana dalaga, akkana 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 janii himanii nama ijaa hin argin tokko jaalalti qalbii keessa bu'e. Duuba maaliif? Hujii bareedduu isarraa himan sanii jecha. Amma isin galee laal, hujii bareedduu sanii jecha. Akkanuma Nabii keenya jaalate jedhan. Maal hawwa jaan? Duuba gizee hedduu maal gaabba jaan? Yaa Rabbi, guyyuma tokko naa mijjeeysi akka qaamni kiyyaa fi qaamni Nabi Muhammad wal tuqee. Amma Nabi sallallahu alaihi wasallam akkanuma laaluu kanaafi ni kabajanis beeyte. Ijumaan akkan laaluu kanaa fi harkuma faan akkan harka wal fuudhuu kana yoo ta'e malee, silaa inni laal qaama nabii hundarra lafa dhawee irra gangalatee laal fixuu fedha duuba. Yaa Rabbi, guyyaa tokko kana godhi, umriitti kana hawwa jedhan duuba. Mee dubbii kana jala barsiisa. Umrii isaan akkana hawwaa tureet guyyaa tokko Rabbi mijjeesseef jedhan duuba. Akkamitti? Gaaf tokko Useydi kun nama ajaa'ibaati. Taa'eeti haasawa babbareeda tokko nama haasa'u jira duuba. Oduu beeka. Isaa dur hayyuudhaa san. Isaa dur barreessaa ture san. Isaa irra islaamawee Quraana qare. La hawla wala quwwata illa billah. Bar namni isa usisu jiru bar. Laalaan duruu booyi booyi na godha jejan maraatan laal. Kanin du'a aayyoo dhagaye maal gaafatta jee duuba. An akkanumattuu booyi booyi na godha jee duuba. Haateetiin du'e kanaan jaan arra maal gaafatta jee duuba. Useydi kun gaafuma waa takka hin beeyne san hayyuu kaamil jedhanii Arabni maqaa kana ma'aragii tana kennaniifi, kaamil nama waa hundaan guutame jedhamee yaamamaa ture duuba. Maal irra idaate? Islaamummaa fi Quraana irra idaate. Quraanni ufumaafuu namni isa qaree hayyuu ta'a. Doofaan fedhellee Quraana kanaan hayyuu deebi'e duuba. Quraanni bara hayyuu meeqa dadhabse duniyaa gubbatti bara. Angizee garii baniin ajaa'ibaa nama gariidhaan bar inni kitaaba malee humaan beeku hoggaa jedhan qalbiin na caba duuba. Nama Rabbiiti kitaaba malee humaan beeku hoggaa jedhan. Akkamiin nabi Rabbii kitaaba uu beekee waan biroo goe wallaan. Ani amma yaaminni sun hedduu naan ta'u wallaahi inni qalbii na cabsa duuba. Nama Rabbiiti homa kitaaba malee humaan beeku. Waan namni beekinuu beekee, waan namni beeku kamii wallaala. Waan namni hin beekne Quraana kitaaba beeka akkanuma kanaami. Waan biroo haasawa hawaasni kun beeku akkamii wallaala? Kan akkamii kabajan maqaa kana namaa kennan? Gaarii miti. Quraanni nama gowwaa qaruutee godha. Nama doofaa hayyuu godha. Akkasii bar Quraanni matuma isaatiifuu hayyuu Quraan. Laal, gaafa Nabi Muhammad dhufe sallallahu alaihi wasallam, anbiyaa hunda yoggaa ergam zamana isaa keessa waan jiruutu jira. Zabana Muusaan dhufe warra sihrii godhuu jira. Rabbiin Muusaa mu'jizaa tam kenneef? Ta sihrii fakkaatu ta mu'jizaa kenneef duuba. Uleen jawwee deebi'u, harki ifuu. Maaliif? Waan ganda san keessa jiru fakkaatee dhufee ta gandaa san dha'uu qaba. Mu'jizaa ta'uun akkas malee hin beekamtu duuba. Gaafa Iisaadha nama waa raaguu jira. Raayiduu waan jedhan. Rabbiin Iisaa akkam godhe? Ka nyaata manan nyaatanii fi ka ol kaatanii dhufan hunda namaa himuu godhe duuba. Unabbi'ukum bimaa ta'kuluuna wa maa taddakhiruuna fi buyuutikum ka namaan jiru duuba, raayiduu hunda harka kennisiisu. Gaafa Nabi Muhammad hayyootaa jira, Arabni hayyummaa qaba duuba. Maal kenneef Rabbiin? Qur'aana kana ka hayyuu meeqa dadhabsee Rabbi Nabi Muhammadii kenne sana. Walaa ya'tuunaka bimathalin illaa ji'naaka bilhaqqi wa ahsana tafsiira. Ka hayyuu hunda afaan qabachiif. San Rabbiin Nabi Muhammadiif kenne duuba. Akkana bar Qur'aana jechuun duuba. Namni Qur'aana qara'e beekumsi isaatii fi maal jedhan ulamaa'in Islaamaa? Namni al-Qur'aanu miftaahul ilmi jedhan duuba. Barnootuma abbaa fedhee miftaahni Qur'aana jedhan duuba. Akkami namni Qur'aana qara'ee gowwooma? Akkami namni Qur'aana qara'ee kitaaba Rabbii malee humaan beeku ta'a? Jibbe roorroo jechuu gaariidha kana. Jibbe roorroo jee diduu qaba namni tana. Kuni roorroodha. Diduu qaba. Abbaan didatan. Laala, isaa akkasitti aaqilaa san Qur'aana irra qara'e duuba. Yogga inni bakka takka haasawaa gad taa'e, yaa subhaanallah, namni laal bakka samiin jiraa dachiin jiraa addan beeku. Haasawuma inni namaa haasawu, ilmii inni himu laal, akkanuma ganna naqa duuba. Gaaf tokko isuma akka taa'ee ummata kanaa itti baqu jiru duuba. Nabiin keenya itti dhufe duuba sallallahu alaihi wasallam. Bar waa qaraatii miilaa ummata qof tokko dhaabee yoggaa dhufe, nabii sallallahu alaihi wasallam bira dhufee kalee isaa tana keessa tuqe duuba. Akka nama maasha Allah tamaam akka nama juunii gartee akkana godhe duuba, gammadee irraa nabiinuu. Ka'annahu akka waan nabiin keenya jecha isaa kun itti isa gammachiisee akkana kalee keessa tuqe. Faqaala Usayd, "Ah, awja'tani yaa Rasuulallah," jedhe. "Wallahi na laalessite yaa ergamaa Rabbii," jedhe. "Na laalessite," jedhe. "Wallahi ah," jedhe, "bar na laalessite, wallahi na laalessite," jedhe. Hoggaa inni akkas jedhe, inni malaaf deema beektan, mala waan yaa boos "Yaa ergamaa Rabbii, na laalessite ah," hoggaa inni jedhe, faqaala nabiin ni jeen duuba, "Kota narraa kafaladhu," jeen. "Si laalessee be narraa kafaladhu," jeen. Faqaala Usayd, "Hin ta'u wallahi, ati qamisa ofirraa qabda, an qamisa hin qabu. Ati amma qamisa qabda, an hoggaa ati na sana immoo qamisa hin qabu, qaama qullaadha. Akkamittiin kafaladha?" jeen duuba. Hoggaa inni akkana jiru, nabii sallallahu alaihi wasallam qamisa isaa ofirraa ol saaqee, "Kota kafaladhu," jeen duuba. Useydi dhaqee qaama nabirra lafa dhawee halee fi wanni jidduu dhungatee irra gaggabe duuba. Yaa obboleesso, waja'ala yuqabbilu maa bayna ibteehi, bobaa nabiitii fi halee jidduu dhungachuu seene, irra goggoge. Maaltu irraa kaasa duuba? Wayaquulu bi'abii anta wa ummi, haadha abbaan kee mata bita, haadha abbaan kiyya mata bita keeyaatan, yaa ergamaa Rabbi, innahaa umniyyatun kuntu atamannaahaa munzu caraftuka, waanin eegan si beekerraa hawwi jiru irraa harkadhe jedhu, abbummaan fedhame irraa na haa buqqaasu jedhu. Yaa obboleessa, la hawla wala waqad balagtuha al'aana, arran umriiti jette harkadhe jedhu. Irra goggoge, maaltu irraa kaasa? Hamma ture tureet irraa ka'e duuba. Akkanan akkuma Quraana irratti maraate, Nabi Muhammad irra maraate jedha. Laal, waan tokko jira, namni Islaamaa miilli xiqqaan keessaa jaalala Quraanaa qabaatu qaba. Tokko lammada yoo jaalala abbootii amantii isaanii qabaachuu qaban, sirrii bakka kana jirtu jira. Ummanni Yahudaan yoggaa duniyaa gubbaa amantii dhawuu feete eessa shira dalaydanii beeyta? Abbootii amantiitii fi hawaasa jidduutti shira dalayde duuba. Nasaaraa fakkaataniitu amantii nasaaraa tana seenan duuba. Darajaa qeesii tayan gayan duuba. Akkam godhan amma? Qeesii tanarraa akka namni abdiin qabaanne hawaasa haa godhan. Yaa kijiba yaasanii bar, guyyaa halkan guyyuma yaamaa kana maratan malee halkan bar dhalaa bira bulanii. Yaa haroo bar olola kanatti gatta'aniituma qalbii hawaasaa kanarraa jaalala abbootii amantii tanarraa dhiqan duuba. Maal jedhan gaaf tokko yoggaa haasawan? Tattaaffii bakka kana goone ulfinaa fi kabajaa abbootiin amantiidhaa hawaasa bira qabdu san dha'uudhaaf tattaaffii goone, itti milkooyne jedhu. Akka san Islaama irratti ni dalagan, hin hafne akki sun duuba. Laal, amma namticha Islaamaa tokkoo fi nama abbootii amantii isaa jidduu yoggaa dhawan, namticha kanarraa abdii si dhoorkan, abdii irraa dhabdee tuffiin si dhufte, waan inni himus wajji tuffata duuba. Akka kanaame fagaatte, kitaaba amantii irraa fagaatte. Shira yoo tooftaa akka hawaasni amantii fi hin qabanneef abbootii amantiitii fi hawaasa jidduu dalagamte duuba. Bakka kana tooftaa kana ofirraa eeguu qaba namni. Abbootii amantii isaa bakka fedhetti kabajuu qaba, jaalachuu qaba ammas. Kuni sirri yoo iccitii aduwwiin amantii irra dalaguudhaaf itti fayyadate duuba. Laal, Useydi jaalala Nabi Muhammadii fi jaalalti Quraanaa tun isa fayyade duuba. Duuba gaaf tokko waqad kaana nabiin keenya ni ta'e sallallahu alaihi wasallam. Laala, jaalala Useydi kana laal, jaalala inni nabii jaalatu kana nabiinis jaalalu akkasii isa jaalate jedhu. Jaalala wal jirjiirratan jedhe, nabii fi Useydi jaalala wal jirjiirratan jedhe. Nama sin jaalanne jaalachuun si rakkisa duuba. Nama sadi namumaan jaalata malee inni naman jaalatu jee jaarsa tokko gaafatu. Ijoollee xixiqqoon sumaan jaalata malee isiin sin jaalatu duuba. Hamaati ol fuutee abba ajjattu kana waaw jee si harkaa fuudha duuba. Ijoolleen namumaan jaalata malee isin naman jaalattu jee bar. Ammas nama maallaqa qabu namumaa alaa ol jaalata malee inni naman jaalatu jedhu. Abaluu tokko numa jedha, namni hundi maasha Allah numa jedhanii ni fedhan, isa arguus ni fedhanii, inni immoo nama sheekaatiis namaa jaalata malee inni naman jaalatu. Aboo, sinis dubbii hamtuudha. La hawla wala quwwata, aboo, dubbii hamtuudha. Jara sadeen kana namumaa jaalata malee jee inni nama quban qabu jedhu. Akka akkas hin taane, jaalalti nabiitii fi Useydi qofti nabi jaalatee hafuu osoo hin ta'in, nabilleen Useydi jaalata ture duuba. Ni kafa akka waan kafalee duuba. Bakka kanas of irraanfachuun barbaachisu, nama tokko kan nama jaalatu yoo ati jaalatu dhabde dubbiin ma'anaa miti duuba. Rakkisaadha. Jarri sadeen amma lakkoofni kun of eeguu qaban duuba. Ijoolleen silaa ijoollee waan of eegdu hin qabdu, jarri lamaan irraa boodaa kun of eeguu qaban duuba. ويحفظ له سابقته في الإسلام. لا لا، إسلام ما إني درا قبل خنا نبي إني بيخاف جان دوبا، ما رجي إني درا أركتنا بيخاف، خبجا ساني بيخاف جان دوبا. لا، namni tokko abbaa fedhe haa ta'u kabajaa isaa beekuu barbaachisa. Kabajaa namaa yoo wallaaltee sallaqbatta goote, nama sallaqbatta goote, namni sin jaalatu aslumaa'u. Qalbiin ilma namaa tun ajaa'ibatti uumamte, ihtiraama feeti duuba. Kabaja feeti, ajaa'iba Rabbii kana. Akkanumas sallaq yoo goote, abadan qalbii namaa qabuu hin dandeessu. Namni nama kabajuu qaba. Kabajaan jiraachuu qaba. Ma'aragii namaa irraanfatuun gaarii miti. Laal. Ma'aragii namni tokko, darajaa namni tokko hawaasa keessa qabu, darajaa san irraanfannaan nama san dhabdee beekitu. Darajaa san inni akka fedhe haa ta'u, darajaa san irraanfatee haa ta'u. Yaa sayyida qawmii, akka reefu Musa abjuu san gartee, yaa sayyida qawmii jechuu gartee halluu baala ko. Laal, wazawdahu anhu, yoo guyyaa Uhud akka inni itti nabii keenya dura dhaabbatee irraa deebise san hin irraanfanne jedhan. Laal, waraansa torba waraaname jedhan, ta nama ajjeeftu duuba. Nabi fuuldura dhaabbatee rasaasaa fi eeboo jidduu bakka torba waraanan jedhan. Guyyaa Uhud, guyyaa lolli akkasii jabaate san, nabuma keenya Rabbii baasee bar guyyaa san, sallallahu alaihi wasallam. Usayd ibn Hudayri nabi dura dhaabbatee rasaasa qaama isaatiin nabi irraa deebise, bakka torba dirame jedhu. Nabi waan kana irraanfatu jedhu. Aba. Galata wallaanuus gaarii miti. Nama galata amantii keessaa qabu, ha galata namaa galchullee Rabbuma haa jaani, qooda namaa kaa'uun gaariidha. Qooda namaa kaa'uun gaarii. Laan nama bifa inni beekuun qooda isaa kaa'uun gaarii. Namni qooda dhabuun gaarii miti. Kana baay'ee ilaal. وكان يعرف له قدر، درجة سا إنه حواس سا خيسا كبوس نمي إني بيخاف جدوبا حواس سا خيسا جبل نمتي جهول، درجة سا akkasuma beekee kabajaa sana akkasuma qabee yoo Useydi manguddummaa takka itti seene, abadan nabiin dura dhaabbatu jedhe. Nabiin nama fedhee dura dhaabbatu, laakiin Useydi daqiiquma takka furmaata. Maaliif? Waan inni hawaasa isaa keessa qabu beekatu. Gaaf tokko Useydi ni odeyse, gaaf gara nabiitiin dhufee jee, sallallahu alaihi wasallam, warra tokko ka ganda keenya jiru rakkina isaan qabanin nabiitti hime jee. Ganda tokko haajamaa tokkootu warra keenya jira, ganda keenya jira, ergamaa Rabbi, warri mana sanii irra hedduun isaanii dhalaadha, namni dhiirallee jidduun jiru, ummata rakkataadha, gargaaramuu qaban jeetin rakkina isaanii nabiitti himee je. Nabii maal naan jedhe, sallallahu alaihi wasallam? Yaa Useydi, eega nuti harkaa waa finnee dhufte, yoo waa na bira dhufanii dhageesse, warra kana yaadachiisii jee nabii, sallallahu alaihi wasallam. Amma yeroodhaaf humaa harkan jiru finnee, gaafa waa Rabbi fidee dhageesse, warra amma jettu kana yaadachiisi nabiin naan jee je. Akkasitti duuba Useydi guyyaa tokkotti dhufee, horiin tokko nabi dhufee je. Kheybararraa horiin guddaan hogga nabi dhufe, jidduu islaamtotaa nabiin qoodee, ansaaraafis qooda jajjabaa kenne, warra an itti hime saniifis qooda jabaa nabiin kenneefi warra san quubse jedhu. Akkana nabiin manguddummaa Useydii daqiiquma takkatti qeebala. Jazaaka Allahu anhum yaa nabiyyallahi khayraa jee Useydi duuba. Rabbi jazaa si haa kafalu, yaa ergamaa Rabbi, warra sanirraa Rabbi jazaa si haa kafalu jee duuba, warra san rakkina sanirraa baafte jee. Akkana nabiin qooda isaa beeka. Faqaala nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhan duuba? Wa antum yaa ma'shara al-ansaari iyyan duuba, isin yaa ansaartota, Rabbi jazaa isinii haa kafalu, atyaba aljazaa, jazaa jabduu isinii haa kafalu. Fa innakum maa calimtu, ani waan beeyne, nama akka keeysanitti uf qabu, nama akka keeysanii sabrii qabu ani waan agarree jedhu. Yaa ummata ansaaraa, Rabbiin barakaa isin keessatti haa godhu jedhe nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eebbise jedhu. Ka horii guddaa kana qooda muhaajira kana an kennu guyyaa tokko isinitti hin dhagayamne jedhe. Ammoo dhagayaa jeen, satalqawna athratan ba'di, na booda warra wal filu tokko dhufa na booda. Laal, warra hanga gartee nama keenyaa jee, namuma ufii, namuma fira fi nama fira fi qofa filuutu dhufu ta'a. Gaafa san ammoo naa sabbaraadhaa, hamma duutanii naanniga kiyyarra qiyaamaa walin dhufnu naa sabbaraa yaa ansaara jee nabii wasiyyaa bira kaate jedhu. Akka irraa nuti haqa eeynu kanatti warra haqa neeyne na booda dhufu ta'a, kan namuma ufii lukkuun gama ufii haati jala. Lukkuun hogga biyyee haatu akkas achiin facaaftu bara, akkana haati. Nama gama fii qofa haadhu dhufa jeellaa nabii sallallahu alaihi wasallam. Yaa obboleessoo, guyyaa tokko, yaa subhaanallah, mee dubbii ajaa'ibaa dhufu ta'a. Qaala Useyd ni jee bar, hogguma mootummaan Umar bin Khattaab geeyse, gaaf tokko Umar bin Khattaab muslimtootaaf meeshaa takka hiree jee duuba. Anilleen uffata tokko naa ergee je. Uffata inni naa erge kana niin tuffadhee jee duuba. Waanuma gartee matarra buufatan takka taate, waan akka imaamaa takka, wama takka itti erge duuba. Usaydi nama nabi biraa qooda guddaa san qabuubi uffata xiqqaatti ergan kana akkumatti hin tuffadhe jedhu. Yoggaa kana odootuman an masgida keessa jiruu je, namtichi gurbaan dardaraa tokko ka Qureeshiidha masgida dhufe je salaataaf. Uffatuma akka Huseydi uffatee san uffatee, marxoo itti tuqee lafarra harkisaadha ajaawaa dakaa saniin ga'ee masgida dhufe jedhu. Useydi masgida keessa taa'u jira. Marxoon isaatii fi ta Useydii takkittuma duuba gosti. Laakiin ta gurbaa dheertuudha, ta Useydii gabaabduudha. Dubbiin kun Useydii dhibe duuba. Hay, marxoon bifuma takka. Maaliin ta gurbaa kanaa dheerattee teenya gabaabbattee? Wanni ji'u Useydii dhagayame duuba. Yoggaa kana, yaa obboleeysoo, maal je'e? Mucaan akkana masgida keessa lafarra harkisa. Fazakartu, nama isa bira jirutti Useydiin maal jedhan duuba? Mee dhagaya, jecha nabii tokkon isin yaadachisa jeen duuba. Innakum satalqawna ba'dii atharatan, na boodaan namni hanguma nama ufii filuutu na boodaan dhufa. Nabi Muhammad je'e, sadaqa Rasulullah jedhe duuba. Mucaan Qureeshiidhaa kun amma bar Umartu mucaa kanaa huccuu guddoo kenne, nuti Ansaara sallaqa baxxaqii tan nurra buusee jechuudha baramma. Dubbiin gilsii baramma. Dubbiin nabii keenya jedhu dhugaa taate, sah, sirri sirri jee bar. Nabiin keenya akkana jee, sadaqa Rasulullah jee bar. Yaa obboleessoo, mucaan kun dubbii tana dhagayeetuma Umar bira dhaqee dubbii itti hime duuba. Usaydi har'a akkana jee masgidatti, yaa Umar, dubbiin akkami jeen. Umar laal kama fiigu kanaan masgiduma naa dhufe jedhu. Ani salaatatti hin jira. Dhufeetum na bira gattaa'ee, salli yaa Usayd, mee dafii salaata fixadhu Usayd jee duuba. Egaa amma dubbiin tun laal Usayditti amma dubbiin tun dhagayamuu jechuun maana dubbii hamtu. Siyaasaa Islaamaa keessatti dubbii khatirtu. Reebanii yoo hin dhaamsine, wanni Usaydi jaarsa guddaa oowsitana dhagayame tun yoo hawaasa xixiqqaa kana isa jalaa kana keessa gaseete, nama as duuba amma kashlabbeeni jiraatuun mara. Yoo dubbiin tun kashlabbee tana keessa gaseente, dubbiin booda'ee waan ummata Islaamaatiif dawaa hin qabne taati duuba. Aslumaa namni dubbii takka yoggaa arge reebee wallaanu qaba. Dubbii tuffatanii lafa kaanii dhiisuun gaarii. Reebanii bakka isin irraa burqiteetti wal'aanuu barbaachisa. Maali bubbultee bubbultee dubbii biroo taati. Yaa obboleessu, mee dafii salaati Usaydi geetu na bira gattaa'e. Yoggaan salaata kiyya fixadhe, Umar anumarratti as garagaleet, maazaa qulta, maaluma jette yaa Usaydi jedhu. Fa'akhbartu bimaa ra'aytu, waanuman arge san itti hime, akkanatti nunoo akkana argee akkana argee akkana je'e ee je'e jeen duuba. Faqaala afa Allahu anka, yaa aboo Rabbi dhiifama si haa godhu yaa Usaydi jedhu. Rabbi dhiifama si haa godhu jedhu. Yaa Usayd, tilka hullatun, laal suni uffata tokko kanin abaluuf erge, namtichi sun goosisalleen Ansaara ka uffata kanaan ergeefi. Duuba uffata san mucaan kun namticha san irraa bitee wali hodhatee jeen duuba. Rabbi sitti agarsiisu yaa Usayd. Uffata amma ati irra na zigaalte kana nama keeysaniifin ergee, gurbaa Ansaaraa abaluu baluu jeen duuba. Abaluun sun qoodasaa ni gurgurate, mucaa falfalaa kanaa irraa bitee wali hodhee itti tuqee masgidan dhaqee fitinaa tan nutti uume. Yaa Usaydi, Rabbi dhiifama si haa godhu, dubbiin akkanaa karaa malee laalte je'eeti yaa Usaydii kee jeen duuba. Afatazunnu, amma dhugaan numa yaadda ati hadiisni Nabi Muhammad jee kun zamanuma kiyya keessatti jettee yaaddaa jee duuba. Mee yeroo biroollee taa yoo jettellee wayya, amma zamanuma mootummaa Umar keessatti nama gosa ufii qofa filuun tahaa tana numa yaaddaa yaa Usaydi jedhu. Amma dhugaan tusitti numa dhagayamti jedhe. Qabe duuba amma Umar duuba. Yaa obboleessu, hanguma xiqqatti irraa fixe duuba. Laqad kuntu, maal jedhu, yaa amiira almu'minin, wallaahi yaa amiira almu'minin, anillee yaadni kun zamana kan kee keessatti wanni akkanaa wani nabiin jedhe sun zamana kan kee keessatti taati jechuu yaadan qabu, laakiin dubbumaan na bute yaa amiira almu'minin jedhu. Hankanuma fedhate namni Rabbii hankanuma yaa'ii biroo hin qabu duuba. Qiimii hin qabu, namuma kaafiraa miti, qiimii fi hijaan hin jiru. Dhugaa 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 argee je'e, dhugaa je'e je'e, khalaas, dubbiin dhumte. Asuma dubbii san goolabanii odoo isiin hin bal'atin achi dubbiin sun mudamtee achitti goolabamteen siin je'e abbaa jedha. Lam ya'iish Usaydi waan jiraanne siin je'e, laal zamana kana booda waa xiqquma jiraate. Faqad ikhtaarahu Allahu, Rabbiin isa marate, bijiwaarihi, ati amma duniyaa gubbaan sii geeyse, gama kiyya kootu jedhe, Rabbiin gama fi yaame jedhe. Gara oollummaa Rabbii isaa deeme jedhe duuba. Zabana Umar bin Khaxaab keeti jee duuba. Rabbi isaa fi Umarillee haa jiraatu, irraa haa jaalatu. Yoggaa Useydi kun du'e deeyniin namaa 4000 dirham, dirhama 4000 irra jira jee duuba. Umar yoggaa warri isaa firri Useydii kanaa dachii takka qabaa, dachii san gurguranii irraa kafaluu fedhan, Umar bin Khaxaab ni dhoorke jedhan duuba. A'aa jeen jedhan duuba. Abadan, joollee obboleessa kiyya isinii hiyyumarra dhiiftan dachii irraa gurgurtanii isin irraa hin qeebalu jeen. Dhaabaa, dachiin gurgurinaa je'eet warra deeynii irraa qabu san dubbisee, jarri sun maal jedhan? Bas amatatti waan oomisha ooyiruu tanarraa argamu irraa amatatti 1000, amatatti 1000, amata 4 keessatti nuu kafalanii nuu haa fixanii jedhanii, warri mogoota irraa qabu sun qeebalee, akkasitti Umar dubbii isaa irraa cufee. Usayd ibn Hudayri oduun isaa akkana fakkaati. Gurra kanaan fuudhanii gurra kanaan buusuu osoo hin ta'in, warra faayidaa irraa buufatee akka Usaydii kanatti duuba. Qur'aana duuba laalaa, malaayikaan Rabbillee hin jaalatu. Kan namni dachii gubballee hin jaalatu duuba Qur'aana Rabbii kana. Warra akkana baratu Rabbi nu haa godhu duuba. Laalaa, du'aa illee irra buusaadha, qalachaa malachaa akka jaansan duuba. Namuu ammarraa kaasee Qur'aana fuudhuu qaba duuba. Namni Qur'aana hin beeknes akka itti dubbisu mala dha'uu qaba duuba. Waa takka Qur'aanni Rabbii jabaadhaa miti. Walaqad yassarna al-Qur'aana lidhikri fahal min muddakir jedhe Rabbiin. Qur'aana laaffiseetiin jira, nama qara'ee naan abbaduu fedhe, ka qara'ee ittiin zakkaruu fedhe, Qur'aana hunoo isinii laaffiseetiin jira, namni baratee itti fayyadatu jira je'eet Rabbiin nama afeeree jira. Zamana dheeraaf Qur'aanni buusan dura. Warra afeerrii san dide malee namuu afeeramee jira. Koottaa, Qur'aanni laafaadha jee yaame Rabbiin. Yaamina kana jalaa owwaatee warra Rabbi bu'aa buufatu Rabbi nu haa godhu. Hundi keessanuu asirraa kaasaa kan bilcheessis bilcheessuu, kan ma'anaan isaa hin beeknes ma'anaa isaa beekuuf ijibbaata godhaatu. Qur'aanni kun laala, abadan amantiin Islaamaa duniyaa gubbaan baddu waan ummanni Islaamaa ma'anaa Qur'aana kanaa beeku. Waan ummanni Islaamaa Qur'aana kana qara'ee dubbisuun amantiin Islaamaa duniyaa. Namoonni matni isaa dubbisuu danda'us ma'anaa isaa beekuudhaaf laal ijibbaata godhuu barbaada. Masgida hunda halaqaa ilmi jira. Soomana boodaas tafsiiraa jira. Masaajida tokko tokko malee tafsiiraa jira. Hunda isaa. Yaa akhi, tafsiira kana magriibaa ishaa jidduu itti sharrakuu barbaachisa. Haa jennu mucaan tokko xinaatii godha haa jennu. Xinaatillee yaa Rabbiin tabarakaa nuu haa godhu. Waan okkotee keessa hin jirre fallaan hin fuudhu jedhe. Laa, xinaatillee tabarakaa Rabbi haa godhu. Magriibaa ishaayii jidduu xinaatii yoo kaatee sa'aa tafsiira dhaggeeffatan namarran rakkifte, xinaatiin suni booddeen siidhaa xifaatii ta'uu sodaadha duuba. Xinaatiin waan Rabbii bakka dhoorkitee sa'aa takka magriibaa ishaa jidduu namni waa qara'u hin jiru, abbuma fedhe magriibaa ishaa jidduu namni waa qara'u hin jiru duuba. Mee jarrabaa duuba. Yoo guyyaa waa xiqqoo taacoro ciniine, namni halkan fayyuma toora magriibaa kana rifeensa mootii rifeensaa barbaadala dhaabbatee duuba. Abadan waa laaluu hin danda'u. Yoo waayoo ishaa'ii saasin hiraata nyaadhee qalbi takkaan eegalaa jaa. Hanga naa alan jiru namni duuba jarrabaa kana duuba. Laal, waa dubbisu ishaa'ii kana firra dabarsinee hiraata nyaannee qalbi takkaan eegalaa jaa. Sa'aan tun bilaashuma kutte duuba. Mee amma mee Rabbiin isinitti haa ta'u, baranda gabbayanii nam lamaan tatta'anii dukkana alaa keessa taa'anii jedhanii ala kanatti sa'aa fixuu irra caala moo namni Islaamaa dowrii Qur'aanaa keessa taa'ee sa'aa takkiisan fixuutu irra caala? Mee waliin ni mazanaa maal taatan? Maal baran kan isin bar waa amrii haarawa isin irran keenye, bar waanuma danda'amu takka bar. Akkamiin namni sa'aa 24 keessatti namni Muslimaa amantii isaatiif bakka dhabatu? Qabriidhaaf akkamiin bakka dhaba? Qabrii mi kun? Qabrii bar kun. Akkamiin sa'aa 24 keessatti qabriidhaaf yeroo takka dhabde namni dhaba? Laa, kun hin qeebalamu. Masruufummaan nu jira. Nu qofaa miti. Akkuma Afrikatti yoo fudhanne sa'aatti fayyadachuu keessatti dadhabbiin nu jira. Aalamni gartee maal jenni, ala duwalu naamiyaa ta'an tun gartee maal jedheen? Taaddaagii maal jedheen? Taaddaagii agaroochuu maal jedhanii isin? Wanni taaddaagii jedhamtuun fitinaan siidhaa yeroo fayyadachuu dhabuudha. Gaaf tokko boqonnaan boqonnaa barbaadde jedha. Boqonnaan boqonnaa barbaadde. Eessa dhayna jette jedhu, biyya tam dhayna jedhu. Yet inni yet aga. Barbaadanii barbaadanii Itoophiyaa inni hidi jedhanii Itoophiyaa dhufan. Iriftiin iriftii fudhachuudhaaf Itoophiyaa dhufte jedhu. Iriftiin iriftii fudhachuuf. Waan akkaatiin dhageetu. Amma nuti yeroo dhabne yoo jaan kijiba duuba. Itti fayyadachuu wallaallee. Laal akki jedhan afaan Oromootti waanin irraa hin qabne yeroon itti hin qabne jedhan. Laal waanin irraa hin qabne takka yeroo siituu hin qabu jedhan makmaa isaa jira. Waanin irraa hin qabne yeroon itti hin qabne jedhan. Irraa hin qabnu jechuun Qur'aana irraa hin qabnu jechuun nama rakkisa. Akkanuma kanaa miti. Kanaafuu wanni kute kute laal waan kute naasuu waan kute galaanni haa fuudhu waan kute galaanni. Doosee haarawa, amata haarawa, umrii haarawa. Fuuldura abbaan Rabbi umrii isaa kaaye Qur'aana kana ma'naa isaa beekuudha. Subhaanakallahumma.